Egaan hordoftoota keenya, baga nagaan gara chaanaalii keenyaa dhuftan jecha. Asumaan namoonni haaronni gara chaanaalii keenyaa dhuftan subscribe gochuun, namoonni maatii chaanaalichaa taatan immoo comment, share gochuun nu deeggaraa. Amma dhuma sagantaa keenyaan nu hordofa. Oduu gaddaa: Aartistiin Oromoo beekamaa fi jaalatamaan Aartist Dr. Ali Birraan du'aan addunyaa kanarraa boqote. Abbaan aartii Oromoo jaalatamaan Aartist Ali Birraan yeroo dheeraadhaaf dhukkubsataa erga tureen booda Dilbata irraa boqochuun isaa dhagahame. Daawwattoota keenya, namoota seenaa Aartist Ali Birraa beekan irraa odeeffannee seenaa Aartist Ali Birraa isiniif dhiyeessuuf hamma dandeenyu ni yaalla. Egaan uummata Oromoo maraaf jajjabina hawwina. Aartistii keenya, aartistii Oromoo, Aartist Ali Birraadhaaf nagaan boqodhu fi akkasumas immoo jannata hawwinaaf. Galatoomaa.